Eessa keessa dhiiruu manzaraa miti Qarshii! Harka bitaatiin waa keessi waan isin keessi abba jinni hojii kaayan sana namni lafa argu hin jiru. Qarshii! Qarshii! Oh, oh, oh. Maal jette? Maal natti asiidhaa miti manzaraa isa keessa. Manzaraa. Waan tokko wani argite manuma kana keessaa warqoon. Manzaraa jette? Manzaraa ee. Alla! Alla! Manzaraa ni qabdaa? Taniin ganama kana uffadhee deemu. Hayi! Santeeti! Santeetii. Ta jinni haa taatu eesii tiin si jee barammaa tana manzaraa tiyya. Waay Allah! Hin agarre. Waan agartu qabdaati. Barbaadi mee. Ati. Akkiin jee. Akkam jette? Rabbi si haa mul'isu. Deem faana du'u. Wayii dabaa gartee tapha. Aboon dabre dabarre mukeetiin irratti. Billaa aleeka laalra seenaa barmaataa kajoo ammaa ta'ee takka. Mucaa namni tapha idaa san ilaalin gubbaa ollaan ati maali? Pogbaan akkam ture naa himi. Awwa Pogbaan eega tokko ta'e miti isa quba maal quban qabdu isa maal taate dhiyoo tana? Awoo yaada kiyyaatu waa kinna faffaca'e raftii eeggachuu dadhabee dingalee bara. Waan jettu kaa. Ammallee tarmasanii si jira. Awoo miciyyoon hafna goote mee bilbiluufi. Way ani badee akka waan sirraa ta'a. Mee mata sitti dhiistee sila kubbaa kiyyaa haasofte ati. Saahiba kiyya kubbaarraa eegaan bee addunyaa obboleettii eenyu sadii ni beektaa? Obboleettii daayinoosarii bara. Obboleettii haasofte ishii kaa. Daayinoosar daayinoosar bishaan malee na liqimsa kiyya. Subhaan. Duba akkam taata akkamtu si mala. Mee bilbileetii fi ilaala qofi. Hanga asuma keessaa sitti bahee tattaa feeti. Daayinoosarummaan sanuu. Ayyaa ayyaa jaasa. Hello? Ay ati ani siif bilbilu malee naan bilbiltu jechuudha? Hayi. Yoom kaardii naan eeyite? Hay hay. Engadduma torbaanuma lama dura qarshii 5 guutuu kaniin si erge duruun fixe naan jechuu baattu. Hayi hayi hayi. Wayin siime? Wayin siime maal naa himta obboleessa keeti tiraansfer irraa godhate? Lakkii lakkii. Gizee ati naa ergitu san bar ifaan kute. Ifaan dhaabnaan shananiis achumaan kute? Lakkii. Amma si ergu? Lakkii lakkii dhiisi baqa amma wajjaasoo jirraa miti. Haalli qilleensa mana keessanii akkamii daayinoosar ni jiraa? Kii manuma keessa deddeemaa jira. Xiqqoo xiqquma eeggadhu huluma dura daddeema. Akkumaan bare sanittiin gaa akka ka'abaatti mana keessanirra wirwiri jechaa hanqa inni ba'uu eeggadhe san booda shuu jee seenaatii na eeggadhu. Lakkii lakkii. Geelishkaa akkami nagayaami? Geeleen sii ta'an. Arra eessaan yaadatte sa? Ayitiyyaa maal taate? Wayii wayii geelee tiyya si yaadee bar. Lalaa dubbisuu jirti. Daayinoosariin na dhufee bar. Aa duuba kanan jettu. Yeruma xiqqoo eeggadhu. Yeruma xiqqoo. Uluma dura deddeemi laal. Aggoo inni bee laala luma seentaa. Geelee naan jennaan bar waan birootti hin kutee. Bar wayii ani hoo. Yaa bareedaa kiyya. Eh? Ah lakkii yaa bareedduu tiyya. Bareedduu tiyya. Fidi silkii ta'u. Halo. Dhiifama hafteen herrega keessanii gahaa miti. Herrega dabalataa guuttadhaa. Ni raaftattee jirti silkiin ta'e. Teelee hojjaas hojjetaa. Kaardii fixxe. Bikka herrega dabalataa maallaqa guuttadhaa jettu. Dhiira ta'e dhalaan turre duraan. Ee bar dhiirtinis eegaltee bar amma. Yoom? Doktar Abiyyi fide jechu jira namni takka takka. Kagaris lammaaf fide jira. Ajaa'iba. Oolu. Ajaa'iba nu godhan irraan tana. Maal? Maali? Ulbata gaa. Ulbata. Kalee ulbata hin nyaanne. Borullee ulbata nyaatte iftaanillee ulbata nyaata. Maali? Aadam keenyaa hoo ulbata nyaachuu ture. Ayyaa. Garaacha magaalaa cabxuu dhaqee biti yeroo. Anummaa immoo kan kalee hoo? Hayi. Kakalee distii irratti hin nyaanne ati. Naa nyaate? Fidadha gaa. Fideetiin dhufaati laakiin diiggala bosona gootee barate. Ayyaa. Warri manaa ni jirtanii. Ni jirraa seenii. Keef? Nagayaa. Fayyaadha. Fayyaadha. Nagayaa. Nagayaan. Fayyaadhaan. Nagayaa. Sa'aatii numa dhiira garuu. Ilmaatti yankaarraa meeqa? Lakkii inni miila baasnaan atis miiluma ol nayi. Kana duraan ilmi itti qabaa bara. Numa seeni mee amma. Hayyee. Hayi mee. Hayyee. Nagee qabdu. Alhamdulillah yaada kee malee. Obboleessi kee kun gizee mana keessa hin jirre manni kun kophaati akkami keessaa bareeda. Wayyaa qarshiitiyya. Wallee falana gootiin. Hoggaan si yaadadhu qalbiin tiyya dha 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 na jetti. Yeroon sagalee kee dhagee hunda miilli kiyya karuma mana keessanii ce'a. Garuu obboleessa kee waan daayinoosar kanaan mana jira. Wayyaa kumsaa kiyya aan abbaateef. Akkam? Anis bar mana keessa gizeen jiru sagalee ta'e gizeen dhagu obboleessuma kiyya kanaa hudhi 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 naan jetti. Duuba maanuune obboleessa kee kana qoy wanni sin jiru ati nan jaalattu jechuudha. Akkamitti? Mee haa jennuti sukkarri obboleessa keetii hanqa meeqa ga'e? Sukkarri 170, 140, 130. Laal taniin jiru tanaa bar bakka ati jaalala xiyya hin qabdu jechuudha. Hayi akkamitti? Gista akkatti sukkara isaa itti ol kaasiiti nyaata gizee gootuuf akkamii godhu jirta? Shaayii ganama sukkara itti dirgin godhiif. Laaqana dura sa'a 4 irratti hojjaa kana soogidda itti hammaariiti itti heddummeessi. Sukkara isaa ol kaasii karaa irraa dafii nu galaagale kaa. Hayi sukkara irra heddummeesseetiin ganamaa shaayii kanneen ni tufa. Akkana si godha. Shaayii akkam kan jirtaaf mee deemni ilaalaa fi hoome. Hayi na namantu. Si amanuufi miti kaa obboleessaa yoo xiqqoo keessa rifatteef hin beeku. Anaatu akka gaariitti cilli miti godhaati. Deem fidii mee qammaseetii ilaala. Siin garsiisaa qoy. Hayyaa dhufee qoy. Kuni sukkaraa mitiiti soogidda. Amoolee dibichi nyaata gurguddaa sanuuti awwaalaniif ni tufa jiru jirti bir. Wayi daayinoosar kan akkamiin irraa ta'a. Yaa Rabbi akka daayinoosar dhugaa dhabamsiisanitti kanan irraa dhabamsiisu. Yaa boo shaayiin barraadaa guutuu jira. Kumsaan kiyya kun kan nyaatee dhuge hin fakkaatu. Yoon daabboo itti bitee hoo. Kumsaayyee. Hooyi qarshiyyee. Daabboo si bitu shaayii hedduu jira. Futtaa godhatta. Daabboon ganda kana ni jirti? Yoo jiraatte rakkoon qabu bitii fidi. Ayyee. Rabbiin jaarsaa fi jaartii bishaan takka irraa uumaa jechuun sun dhugaadha. Garaa kiyya naa beektee daabboo gurguddoo naa bittee fiduu deemti qarshiin kiyyaa. Huu! Wadaay Hormoso. Ana ana. Faayila kee orjinaala barbaannaa faayila kee qabadhu koo. Amma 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 fida amma. Ilaa isaa gurgurta kan jirtanii mi? Ee ni jirra fidadhu kottu. Bakka ammaa fidee dhufa. Qarshii mee dokumentiin? Ana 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 ana. Aboo eenyuati? An Ani firuma keessani. Fira keenya kam? Fira kabaadiyyaa. Kabaadiyyaati? Ee. Eenyu kee? Kumsaa kumsaa. Kumsaa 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 laali kumsaa kumsaa. Kiyyoon tun keessa katabuu labu. Kumsaa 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 kumsaa. Fira kiyya kabaadiyyaa keessa hin jirtu? Ka magaalaa keessa hin jirtu? Eenyu ati maalummaa kee naa himuu qabda? Guyyaa rabbii guyyaa irra dachiinaan jette isha isii keessaa fuutee yoo maquma kiyya irra barreessite maal qaba micoon tun kiyyaan shanyii irraa du'e ilaa aadan biyyeetti katabatee deema shawwatuu hin danda'an wayyaa rabbii kiyya sukkarri. Eenyu akka taate amma likkii naa hin taate. Wallaahi bira keessanii ani wallaahi. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Ilaala buleessa kiyya sukkaraan qaba. Waan dhiigaatiin qaba. Dhaggeeffadhu. Goggogina garaatiin qaba. Bawaasiin illee qabaadhu.